gurguramaa jira akka gaarii. Dhiyeessiin amma nuu dhiyaate kun baay'ee gatii gadaanaadhaan keessattuu shunkurtii wanti akka zayitaa. Ayyaana bara 2017 ayyaana cuuphaaf qillee kanaan baga ittiin isin ga'e. Kanko bulchaa Saafaa Odama itti gaafatama waajjira daldala bulchiinsa magaalaa Shaashamannee. Ayyaanni bara kana keessattuu bara 2017 ayyaana lama fuuldura keenya jira. Dhiyeenya kanatti ayyaana cuuphaatii fi ayyaana qilleeti. Ayyaana kanaaf hawaasni keenya akka rakkan egzibishinii fi baazarii akkasumas gabaa sanbataa kutaalee magaalaa hunda keessattuu jalqabsiifneerra hojittis galaniiranii dhiyeessiin barbaachisu baay'ee isaa dhiyaateera jechuudha. Keessaayyuu rakkoo guddaa kan ture oomisha industiriiti. Oomisha industirii kana waldaalee hojii gamtaa waliin waajjira waldaa hojii gamtaa waliin taanee qindeessinee waldaalees qindeessinee galchisiifneerra. Irraa kanaan kuduraa muduraan dhiyaateera. Oomisha qonnaas walii hidhamiinsa gabaa akka ta'uuf oomisha qonnaas galchisiifneerra iddoo hundatti jechuudha. Hedduu isaa hawaasni irraa fayyadamaa akka ta'u garaagarummaan mallaqas jira. Fakkeenyaaf aanaa Milkaa Baddeessaa kutaa magaalaa Allachii jedhamu keessatti xeefiin garaagarummaa qarshii 1,300 qarshii 1,000 qarshii 900 garaagarummaa gabaa idilee irraa hawaasni irraa akka fayyadamu hawaasni ragaa ba'uu danda'a kan bitataaran ta'uu isaati jechuudha. Carraa kanaan ammoo gabaa idilee irraa garaagarummaa qarshii 10 haga 20 achirraa kaasee haga amma kan xeefii jedhe kanas garaagarummaan gabaa idilee irraa jira waan ta'eef hawaasni keenya irraa fayyadamaa akka ta'u taasifamaa ta'uu isaa jechuudha. Maqaan kiyyaa Gannat Gabraamlaak jedhama. Itti gaafatamtuu waajjira daldalaa kutaa magaalaa Allachii. Gabaan ayyaana akka kutaa magaalaa keenyaatitti aanaalee sadiin irrattuu gabaa ayyaanaa dhaabnee jirra. Fayyadamummaa uummataatiif jennee haalli jalqaba karoora baafanneetiin itti kaanee keessattuu waldaa hojii gamtaatiin wal qabatee barakat gabaree buleettii jedhamtooyitiin wal qabateetiin dhiyeessiin akka nuu dhiyaatu gabaa kanaaf barbaanne. Qindoomina waajjiraalee waliin dhimmichi kun seektara baay'ee ilaallata. Fakkeenya waldaa hojii gamtaa waliin akkuma argitan hojjechaarra, waajjira qonnaa waliin hojjechaarra, keessattuu gabaa sanbataa kanarratti cimee akka hojjetamuuf qaamni nageenyaa poolisiin nu cinaa jira, nu deeggaraaranii. Waajjiraaleen biroos dhimmicha kana abbummaan qabatanii nu waliin hojjechaa jiru. Carraa kanaan ammoo hanqinni dhiyeessii dura ture amma furateera jechuun ni danda'ama. Dhiyeessiin gahaan jira. Gabaa idilee wal dhiyeennaan gabaa idilee irraas uummanni fayyadamu. Caalmatti ammoo garaagarummaan gabaa sanbataatiif gabaa idilee gatii irrattii fi qulqullina irratti illee jechuudha. Sadarkaa san irra kan jiru ta'uu isaati. Dhiyeessiin amma nuu dhiyaate kun baay'ee gatii gadaanaadhaan keessattuu shunkurtii wanti akka zayitaa wanti akka shunkurtii adii, kaarootiin, qaysiriin kana uummanni baay'ee barbaada waan ta'eef xeefii, garbuu kanneen baay'ee gatii gadaanaadhaan kan nu dhiyeessaaran ta'uu isaati. Sababa gabaa ayyaana kanaan yeroo uummatas hojjetas manaajimentis bobbaasnee hawaasni keenya miidhamaa kan ta'an keessattuu waliin makiinsa oomishaa fakkeenyaaf barbareetti waan garaagaraa makanii hawaasni miidhamaa kan ta'an shunkurtii garaagaraas timaatima oomisha qulqullina hin qabne uummanni akka hin fayyadamne eeruus akka nuu kennan hojjetaa keenyas bobbaafneerra qaama dhimmi ilaalu waliin waajjira fayyaa waliinis hojjechaarra koreen garaagaraa bobba'ee hawaasni akka miidhamaa hin taane irraa hojjechaarra. Carraa kanaan ammoo qaala'insi gabaasa akka ol hin kaane jechuudha. Akkuma riiformii diinagdee irra jalqabarraa hojjechaa jirru haga ammaa dhaabbilee gatii hin malle dabalanii maqaa gabaa ayyaanaatiin uummata keenya miidhan jiraannaan tankaarfiin barbaachisaa ta'e tankaarfiin barsiisaa ta'e irratti akka fudhatamu hubannoon hawaasa daldalaatiif kennamee kan jiru ta'uu isaati jechuudha. Waldaan hojii gamtaa zayitii nu dhiyeessee jira. Garaagarummaa birrii 60maatiin leetira tokko garaagarummaa birrii 6tiin gabaa idilee irraa shunkurtiin birrii 20 garaagarummaan shunkurtii adiin immoo birrii 80 garaagarummaan sukkaarri jira birrii 5 garaagarummaan isaa
kana barbaada uummanni hawaasni keenya baay'ee isaa kana barbaada harka qalleessi illee bitachuu akka danda'u isa kana garaagarummaa guddaadhaan nu dhiyeessaa jiranii fakkeenyaaf amma xeefii diimaa gabaa irratti 1,100 nu biratti immoo 950 gurguramaa jira xaafiin adiin illee 1,200 nu biratti immoo 1,000 gurguramaa jira garaagarummaa birrii 120ti garbuun gabaa irratti 7,000 nu biratti immoo 5,500 gurguramaa jira jechuudha. Baay'ee garaagarummaa guddaa akka qabuu fi uummanni hiriiraan baay'ee baheetiin kan bitataa jiru ta'uu isaati. Saabet Haayiluu jedhama. Ejentii Barakat Gabareewaati. Amma faayidaan wanti asitti oomisha maasaa irraa finnee asitti gurgurru waan akka muduraaf kuduraa waan ta'eef ammaa fi shunkurtaa, timaatima, kaarotii, dinnichi, paapaayee kanneen qabna. Faayidaa garaagarummaa qaba. Magaalaa keessaa fakkeenyaaf paapaayeen birrii 40 gurgurraa magaalaa keessaa immoo qarshii 20 garaagarummaa isaa. Kaarotiinis 25 gurgurraa magaalaa keessaa qarshii 10 ol garaagarummaa qaba. Timaatimiinis 40 gurgurraa magaalatti 50 gurguranii akka timaatimii tokko faallamafa qarshii 20 garaagarummaa qaba. Waan amma bira dhaabanneerru kun gabaa sanbataati. Durumaanuu jira. Idileen jira. Torbee haga torbeetitti karoora qabnaa, sagantaa qabnaa, nama nuu dhiyeessu qabnaa. Torbee haga torbeetitti hojjannaa. Duraan sanbattan lamaan hojjataa turre uummanni nuu haa dhiyaatu gaafii dhiyeeffate. Amma kun itti fufa. Wanti addaan citu hin jiru. Waldaalee hojii gamtaa waliin illee taaneetiin qaama adda addaa qotee bulaa fakkeenyaaf qotee bulaan keenya amma asin nuu dhiyeessaa jira baay'ee. Kaarotiin dhiyeessaa, timaatimii walitti hidhamiinsa gooneerraa kanneen fidanii bishaan gurraachaarraa amma timaatimii walitti hidhamiinsa qabna. Shunkurtii diimaa walitti hidhamiinsa qabna. Isaan kunniin warri manniin qurxummii achii nuu fidan manniin nyaataa gaafa sooma walitti hidhamiinsa qabna. Gabaan keenya walitti fufiinsaan kan hojjetu malee kan yeroo ammaa qofaaf miti. Haala kan amma kan mijeesse waajjira biiroo daldalaa magaalaa fi kantiibaan Shaashamannee isa haala nu mijeesse lafas nu kennee manas bakka dalagaatti hojjetan amma nu haga dhufne torbaan kana keessatti haala bareeda nu mijeesse. Tokkoffaa kan nu mijeesse achi addaraasha akkatti gurguran ከተማ አለቼ irratti addaraasha guddaa nu kenne. Lammaffaa asitti ammoo dukkaana dhaabeetu guyyaa hunda inni kafalaatiin yeroodhaaf dhiyeessa jedha. Haga dhumne torbaan hin geenne haala mishaan dhiyeessanii jiran. Haala mishaan guyyama tokko fixannee as dhufnee gaafannee guyyama tokko nu fixan. Jalqaba hawaasni baay'een beeku ture. Gabaa tana qofa beeka. Yeroo baay'ee asitti baazaariinis wanti adda addaan dhiyaata. Amma aanaa sadiinuu keessatti maal goone annaawunsi goone bakka jirru sanitti aanaan sun annaawunsi godheetiin of beeksisuu akka qabu. Asitti illee annaawunsi goonee turre mucaan annaawunsi godhuun jira waan ta'eef haala saniin annaawunsi goone kabiraammoo waltajjii argannu hundarratti waltajjii aanaan qopheessuu hundarratti iddoo akkanaa irratti gatii gadaanaadhaan uummanni fayyadamuu akka danda'u jennee warra zoonii waamne oreenti goonee gadhiifne warri zoonii ammoo gaafa uummanni walitti qabamu ittima adda ammaayyuu akkasitti dhufan warra zooniititti ergaa dabarsine uummanni haala saniin dhufee bitee jechuudha. Gurguramaa jira akka gaarii. Ammaa kun magaalaa Shaashamannee keessatti katama Allachee magaazana guddaa banneetiin eebba hin qabna. Fayyadamtoota magaalaa Shaashamannee hundaaf jiraattotaaf hojjetaa mootummaatiif baga ayyaana kanaan isiniin gahee koottaa fayyadamaa gatii gadaanaadhaan isinii dhiyeessineerra waan ta'eef dhuftanii akka fayyadamtan asumaan dhaamsa kiyya dabarsaa galatoomaa. Irraa kanaan hawaasni bulchiinsa magaalaa Shaashamannee daldalas ta'ee kan daldalas hin taane ayyaana bara 2017 ayyaana cuuphaaf qillee kanaan baga ittiin isin gahe jecha dhaamsi uummata keenyaaf yookaan daldalaa keenyaaf dhaamuu barbaannu gatii hin malle uummata keenyatti akka hin daballe of eeggannoo cimaa akka godhan hawaasnis oomisha qulqullina hin qabne akka hin binne of eeggannoo cimaa akka godhan dhaamuu barbaanna. Bakka rakkoon jirutti bakka alseerummaan jirutti odeeffannoo hawaasni keenya nuu kennee tankaarfii barbaachisaa ta'e tankaarfii barsiisaa ta'e irra fudhannee uummanni keenya fayyadamaa akka ta'u gochuun barbaanna. Cinirraa kanaan uummanni nu deeggaruu akka qabu dhaamsa kennuun barbaada.
Mano.